fi gaala waan yaabbattaniin isinii godhe tatti bareeffattanii ta bareedumaafis yaabbachuufis haajaattiin fe'achuufis wataamilu asqaalakum jedhame meeshaa teessan fuutee isinii deemuunis jeet rabbiin wayakhluqu maa laa ta'lamuun gana waan isin hin beeyne takka dugduqee motorsaayikila saayikila makiina xayyaara akkasuma dooniilee adda addaa kana ganaan gana uumamuu ta'e jee rabbiin dubbate alhamdulillahi amata 160 fi amata 138tti eegoo uumamte har'aan tana sheeka keenya bira dhufte alhamdulillahi rabbil aalamiin. Duuba wanni makiinaa jaaniin tun yeroo amma jirru keessatti addunyaan waan irra walii galte isiin malee jiraachuun numaa hin dandeemtu namni waa si dhukkubsate. Riifa roggaa katabaniif maaliin asii fuudhanii Harar geessan? Maaliin achirraa fuudhanii Finfinnee geessan? Haajaa ifiitti bahuufis inumaa biyya namaatti amma hojjetaatu hojiif gobbobbee hojjechuudhaaf itti haajama. Akkamitti ulamaan teenya, sheekan keenya, hooggantoonni keenya makiinaa mataa isaanii hedduu isaan irraaf ta dhaabbatanii imala karaa deemtu wajjin hin eegganne akkami sheekan keenyaaf hin binne jee warra yaada kana yaade rabbiin isaanii yaadu warra jannataa rabbi isaan haa taasisu. Rabbiin yaada muraada isaanii rabbi haa guutuuf. Sheekh Muktaar Haaji Muktaar keenya kana baata. Ifi Sheekh Jamaal Aliyyii kana ta'a. Hoggaanii fi dhagaa yaabbileessoo kana gorru wallaallee dhagaa dummunye firraa nu wajji wareeran walit dhufanii nama tokko nu dubbisan. Nama sun hogguu dubbisan namni san akka jeen tilifoona kiyya kannaa fi inni haana dubbisuu jeen. Wallaahi niin ajaa'ibi. Akkasitti duuba eenyuu fi eenyuu dubbisee jette Sheekh Abdukariim eenyuti? Abdukariim Muusaatii fi Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Oggaa dubbisan aboo kanan rakkanne sheekni karaatii keessaa bahe rakkatee jira bakkatti goruu dhabe karatti qaceelu wallaale dhagaa dummuce akkam taane oggu jedhaniin tilifoona kiyya kannaaf jedhan jechuudha. Eenyu duuba eenyu duuba inni yoo jettan obboleessa keenya qabaataa keenya dhalataa keenya hiikaamoo hayf duratti eenyu yaadata Junaydi Bakiidha. Gargaaruudhaan diiniif gargaaruu jira. Yaadataa kiyya rabbiin haa yaadatu silattu rabbiin hin irraanfatu. Rabbiin Kanarraa guyyaa gammachuudhaati waan islaamni dalagu keessaa waan pirojektii ulamaa islaamaatiif dalagamtu keessaa irra xiqqoo siidhaati taarra dalagamte tuni. Ganaa maktabaaleen nu eeggataa ganaa akkasumatti isteediyoo akka ilmiin ulamaadhaa lafatti hin buune ijaaruudhaan nu eeggataa sagantaa xiqqoo har'a konkolaataa irraan si deebi'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Haa keessaa nu daawwatuu fi haalaatis warri nu bira jirtanii fi haalaalaas jirtanis guyyaa har'aan tanaa godina Harargee Bahaa magaalaa Funyaan Biiraa wanni asitti walitti qabamneef mana sheeka sheekanii Sheekh Muusaa Suwaalaatti wanni walitti qabamneef konkolaataa obboleeyyan keenya warri riyaaf bitan kan dhiyoo tanaa akkasuma qaranni siidhaa kafalamee obboleeyyan keenya hundi irratti tumsanii barattoonni isaa ha guyyuu asi qaraanii fi ha torban keessaa qaraanii fi hammaan dura irra qaraanii fi maatiileen isaatii fi jaalatamtoonni warri sheeka hordofu kan sheeka jaalatu hundi qooda keessaa qabu san tan kafalamte san har'aan tana kunoo finnee qulfii harka sheekaatiin kennuudhaaf deemna harka sheekaa kaa'uudhaaf deemna qulfii addunyaa akhiraadhaa rabbi harka keessan isinii haa kaa'u kanatti aansuudhaan eega seeni qulfii nurraa jalqabee warra riyaadiin jalqabee nuun itti aansee kabiraatiin itti aansee isaanitti du'aa nuu godha amma sagantaa qulfii sheeka tarakkansiisuudhaati. Allahu Akbar. Qulfii sheekha kan qabu sheekha keenya Afrika Sheekh Muhammad Arroileetii fi Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Haaji Muhammad Haaji Mukhtaar Muhammad Taraddaatiitu bakka bu'uudhaan nu hundarraa bakka bu'uudhaan qulfii sheekha harka nuu haaya. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanatti aansuudhaan mee Sheekh Jamaal Aliyyiitiin bakka irraa bu'ee du'aa godha irra du'aayin tan kasiimi musaafiraaf godha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya warreen magaalaa makiinaa jannata keessa rabbi isaan haa oofsisu. Qaraatiin ishee magaalaa Finfinnee deddeebi'aa ture. Obboleessa keenya kan maqaa isaa ammaaf dubbachuun feene ulaa qaawa tokkicha hafe nuu banee sababa isaatiin rabbiin waan kana akka isiin as geessu godhe hundumaa nama qarshii takkarraa yaadaan gammachuun gammachuun illee nama keessaa qabu hunda rabbi jazaa kafaluuf rabbi jannataan haa badhaasu. Ergaan gabaabduun asirra ja'uu fedhu wanni makiinaa jaaniin tun konkolaataa jaaniin afaan Oromootti afaan Arabaatti sayyaaraa jaaniin wajaa'at sayyaaratun quraana keessallee ni jirti. Deemtuu jechuudha waan namaan deemu deemtuu takka imaltuu jechuudha. Makiinaa wanni jaan tun bara 19 bara 1886 uumamte addunyaa tanarratti. Gaafa isiin uumamtu dura immoo rabbiin amata 1400 dura quraanni nu bu'e waa'ee makiinaa tanaa dubbate. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. ما لا تعلمون أنيسي. Gaangee fi fardaa fi makiinaa sheekaa isaan bitanii fidan tanaas tan banne ta karaarraa hin gorre ta rakkoon takka illee isiirra hin geenye ija hamtuu tan banne san rabbi haa godhu. Makiinaa khayriin hojjetaniin duraanuu makiinaan alattuu khayrii hojjechuu jiranii gaafa makiinaa harkatanoo daraniimi walitti haa dhaabbattu itti aansee gaafii takka qofaan qabaa san gaafii sheekaa deebisaa sagalee sheekaa Usmaaniin isin dhageessaa sheeka keenya Sheekh Muusatti aansinee namni makiinaa binnuuf eenyu sheekh? Sheekh Muusai. Allahu Akbar. Makiinaa sheekatti aantee tabitamuu qabdu eenyuti? Hagam takkatti binaaf? Yeroo ji'a takka hin geenyetti inshaallah ta sheeka keenyaa itti aansinee osoo shohomsaa nam tokkollee hin dhageenye guyyaa sheekaa saniis kun Sheekh Abdulatiif fi Sheekh Mootari as jira. Haji Muktaar Faajii wajjin Sheekh Muusaadhaa fi Sheekh Abdulatiif fi isaantu dhufee eebbisa. Eenyutti aansine yeroo walii galle? Eenyutti aansine? Nama Sheekh Mootaritti aanuu qabus sheekaa gaafas murteessaa. Nuti immoo sheekan keenya hundaaf makiinaa bituudhaaf bichisiisuuf wajji dhaabbachuuf waan ifii oofne akkam sheekan keenyaan hin jaalanne nuti. Makiinaa ifii oofne sheekan keenya oofuu qabanii? Rabbi sheekan keenya umrii nu keessatti haa dheeressu. Rabbi sin haa jaallatu. Rabbi sin haa kabaju. Galatooma ulfaadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Sheekni Sheekaa fi Sheekh Abdulatiif boodarratti ergaa isinii dabarsanii du'aa isinii godhanii amma dargaggoota itti aanaa Sheekh Anasiin itti aansa. Achumattuu nuun Nama gabaabaa kan hin dhoysineef Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hawaasa keenya, sheekota keenya, barattoota diin qeeroo fi qarree manguddoo fi haawwan warri asitti waliin gammachuu sheeka keenyaa qooddachuuf argamne hundi baga gammaddaniin isiniin jira. Gammachuu rabbi waliin nuuf haa dhaabu. Sheekh Muusaan umrii isaanii guutuu lafa deemanii hawaasa tajaajilaa turan nama isaan bira dhufeetu hangam takka fageenya irraa muhaadaraalee haaman hunda akka isaan dhagaa jiran beekee isaaniif guudhan namoonni hedduun bakka mijooltuu jiraatanii akka isaanii sanitti deemuu dadhabanii yeroo jiranitti sagantaan takka godhamtee xarafaa xarafatti bakka hunda deemanii miilaan dhagaa turan isaaniin kaleessa miilaan deemaa turan irra maalayyaa waan juutuun nama dhageema isaanii kaleessa miilaan deemee makiinaa namaa yaabbatee tajaajila kennaa ture san arra hanga kaleessaa san caalaa tajaajila akka kennuuf ijoolleen teenya warri kaleessa biyya irraa ba'anii biyya namaa keessa jiran biyya namaa keessa jiraachuudhaa wajjin biyya isaaniitiif yaadanii diin isaaniitiif ulamaa isaaniitiif yaadanii sheeka keenyaaf makiinaa kana fakkaattu nuu bitanii mee ijoollee saniif takbiirta. Allahu akbar, Allahu akbar. Warra Riyaad guddifnee galatoonfanna lallaba keenya magaalaa tanarra sheeka keenya mana sheeka keenya Sheekh Muusaa Swaalaa dhaabbannee asirraa galatooma ulfaadhaa warra biyyaarraa warra alaarraa kawadii kagadiirraa kabaa kadiyaa kakaabaa kibbaarraa bakka buutanii waan kana sheekaaf nu gumaachitanii isinirraa gammannee jirra. Rabbiin gammachuu addunyaa kana walitti isin haa dhaabannan. Kanatti aan suuraan sheeka keenya akkuma reefu du'aa godhan makiinaa ta isaan hin daddarbine ta umrii waliin dheeratanii hanga dur caalaa khidmaadii waliin laatan rabbiin waa taasisuuf jenna. Sheeyni keenya durattuu leenca amma maal gaafattaa ture? Sheekh Muusaa Suwaalaa leenca warraan qalloon Oromummaa isaa filanne jeedalloon irraa mulquus hin dandeessu abbaa asli Oromooti ilmi gagaa qalloon Oromoo qulqulluu gurraachomtuus qalloon waa Suudaanii miti ilmi Abraham qalloo hubadhaa waa Suudaanii miti ilmi Abraham qalloo hubadhaa. Allahu akbar. Waa Suudaanii miti ilmi Abraham qalloo hubadhaa. Namni shakkiin dur qalbii keessa jirtulleen xabiyaarraa nama xiqqoo dhedheeratee fi nama xiqqoo diddiimate ka xiqqoo gurraachomes itti mayda'e namaaf kan hin ajaa'iba rabbiiti. Ka xiqqoo diimate yamaniif kan hin ka xiqqoo gurraachome immoo kana Suudaan gara cidhiif na beeytaniif. Nama jajjabaa akka waan nuti hin qabne nama babbareedaa akka waan hin qabneetti namaaf kennina. Sheekh Muusaan Suudaan immoo keenya. Ijoolleen Riyaad hojii mirkaneessiteen baan. Allahu akbar. Osoo kasaanii ta'uu baate irra makiinaa tana fakkaatu makiinaa bishaan fakkaatu tana sheekni keenya daawaa ittiin haa godhan hawaasa keenya ittiin haa tajaajilu jedhanii hin gumaachaniif ture kasaanii ta'uu beekanii lafa hin galchinu jedhanii akka bareedaa kanatti yaabbii isaan deemanii baadiyyaa daawaa ittiin godhan bitanii fi nu galchanii ijoollee samooraan hin xiqqaatti godhan. Allahu akbar. Ijoollee saniin hangafee warroota akka as geessuuf ijibbaata godhaa turan halkanii guyyaa hirriibatti dhabanii lafaa turan mashaayihoota keenya daldaltoota keenya jamaaleyniin hangafee warra akka Haji Muktaar warra maqaa dha'uun hin barbaachifnes dabalatee hunduma isaaniituu kan nuti beeknuu fi rabbiin isaan beekuus rabbi jazaa isaanii jannataan haa deebisuuf. Jazaa isaanii jannataan rabbi haa deebisuuf. Jazaa isaanii jannata rabbi haa taasisuuf. Guddaa galatooma ulfaadhaa jechuun feena ulamaa teenya akkanaatu isaaniin malee akki kun akka bareedaadha fuuldurattis jabaatee itti fufuu qaba. Ulamaa'iin kabajamtee lafa deemuurraa ol baatee yaabbii isiidhaatiin harka nama dura qabachuurraa hawaasa waliin laaqamuurraa saayiba keenya tokko waan jee yeroo hedduu makiinaa konkolaataan fudhadhee kophaa deemaa jee maaliif hin jeen qalbiin hawaasa keenya akka hin cabneef jechaan qalbii namaa eeguudhaaf yoon hin qabaanne illee liqeeffadhee konkolaataan deemaa jee. Sa sheek akkanaa kanaatu daawii kanaa kanaatu uummataa wajjin makiinaa gaddeebi'ee yaabbataa jedhanii qalbummaan isaaniitu ni cabti jeetiin qalbuma uummata kanaa eeguudhaaf jecha konkolaataa fudhee deemaa jee. Sheekota keenyatti illee hin dhageefne uummata wajjinis yaabbachaati yoo harkatan tokko yaabbachaa amata dila kanan keessa dabarsan namni nama fiitiin mul'ata nama fiitiin waa lama takkitti mata deemeetiin irraa bu'uu barbaada. Nama tokko biyya keenyaa tana jira jaamiyaa baratanii namni tokko ollaa keenya kana tokko immoo keenyuma warra Booranaati. Keenya kun sadarkaan isaanii gabbuutuudha uummata keessa wallaalamaadha. Kaan sadarkaan isaa guddoodha uummata keessa beekamaadha. TV illee chaanaala mataa isaa qaba. Nama jabaa biitii isaan sossootu. Isin lamaan kun wajji barattanii wajji guddattanii jaamiyaallee wajji turtanii isa mul'iseeti maaltu si kuffiseennan Isaan hawaasa isaaniitiin mul'atan hawaasa isaaniitiin kufee jira keenya kun Allahu akbar. Amma immoo uummanni keenya kan uummanni yookaan ulamaa'in isaanii isaaniin kuftoo osoo hin taane nama ulamaa'in isaanii isaaniin mul'atu ta'anii argamanii jiran waan kaleessa ifii teenyaa dhabnee namarra laallee silaa uummanni keenya illee akkana nuu ta'e jechaa turre san har'a ijoollee Riyaad hojii mirkaneessitee sheekota keenya hedduu makiinaa bitaa turan tashee Muusaa sadaffaa mookana irra dhufte na fakkaata isaan durallee akkasuma turan akki kun jabaatee bakka hundattuu itti fufuu qabaa asumaan dhaammanne irra deebi'ee galatoomaan jaani kana caalaa isin irra hin turu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Asumaan sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheekh Mahamad Arrooyleettiin dabarsan isaan wajjin turtii gaariin isiniin jaa. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرب كتير قمنو هررجي بها غند غرسوم مغالا فنيان برات تيار قمنا wanni har'aasitti argamneef wanni har'aasi waliin nu qabe gammachuu makiinaa sheeka sheekotaa sheeka keenya abbaa kiyya Sheekh Muusaa Su'aalaa gammachuu makiinaa isaatii asii waliin nu qabe. Makiinaan isaa akkitti argamte akkitti hundooyte ijoolleen teenya alaa fi keessa jirtu sheenni keenya guddaan kuni guyyaa meeqa biyya keessa deemee bakka alaalaatti waan barsiisuuf jecha lafa deemuun qabu makiinaan isaa gu'amatu kadhatamuun qabdu sheeka makiinaa binne haaraa miijaanii ijoolleen onnatanii onnee dhaban sombaan nama dutaa ijoolleen Riyaad dura asii obboleessi keenya Sheekh Jamaal Haji Yusuf qilleensa irratti ka'ee makiinaa sheekaa godhu qabna inni jennaan kunilleen bakka yaadne nu ga'uu dhabde ijoolleen Riyaad ammoo sheeka nuun gayaa jaan akkasumas sheeka nuun gahamee ogu takkaa dhufuu jaan akkasi sheenni ka'ee magaalaa Riyaad oguu dhaqee ijoollee teenya ziyaaree ijoolleen achumatti sheeka makiinaa keessa keessee achi viidiyoo nutti agarsiiftee guyyaa sun irraa gammanne. Allahu akbar. Har'a ijoollee saniif hin du'aa waraabanii halkamee gara Rabbiitti moo bismillah jaa bismillah jettee yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim ijoollee Riyaad keessa jirtu ta sheeka keenya makiinaa kana badhaafte makiinaan kun hoos dhaabbatti ijoollee sana waliin Rabbi haa deemu. Ijoolleen teenya ta Riyaad keessa jirtu ta sheekaaf makiinaa badhaasa goote ooluma. Ijoolleen teenya ta biyya alaa jirtu hundi ooluma. Haasinnisaa haasinnisaanii Allahumma amiin yaa Rabbi amiin. Achirraa ka'ee nama hulaa banii akka makiinaan as seentu godhe akkatti qaratamtu godhe innilleen ooluma jiime haasinni nama sanii akkasumatti ammas akka makiinaan tun itti qaratamtu namuu ganda gandatti galee qarshii ganda keessa jirtu funaanee waliin fiduudhaan warri deeggarsa ta'e hundinuu ooluma jiime haasinni isaanii sheenni keenya warri Finfinnee fi alarraa dhufee qulfii sheekaa harka kaa'ee qulfii diinii dunyaa harka kaa'aa ooluma haasinni isaanii sheenni keenya ka qulfii fudhate qulfiin diinii dunyaatti haa taatu banadhu harka lameen amiin qulfiin diinii duniyaa sheeka keenya bira haa teessu sheeka keenya umrii isaa hammammaa duraarra dachaan dabalee Rabbi nu haa jiraachisu amiin nama har'a sheeka keenya gammade malaayikaan rahmataa isaa simattu amiin warreen har'a makiinaa sheekaa ajjabee dhufe makiinoota kana yaa Rabbi isaan milkeessi makiinoota Harar irraa ka'e makiinaa sheekaa bareechaa dhufe Rabbi isaan haa bareechu dalagaa isaanii Rabbi isaan haa bareechu tokko waziirii lammaffaan Haji Abdi sadaffaan Jamaaluddin jara sadii Rabbi waliin haa deemu. Ayyee. 3000 3000 3000 3000 Allahu akbar. Obboleessi keenya waziira akka jee makiinaa sheekaa litira 3000 gaasa maaddiyaa bombaas achuma goreetti jechuun malee akka isheenni maallaqa hin kafallee walabatti haa naqatu. Ooluma jii obbo waziir maallaqatti 270,000 Allahu akbar. Aboo bishaan jannataa Rabbi haa obaasu. Maaddiyaa isaa ol daddala Rabbi haa godhu. Allahumma amiin. Diin katee Khaadima Ulamaa'ii Haaji Muktaar Haaji Mahammad Taraddaa katee fi akkasumatti Sheekh Jamaal Aliyyi warra jala lafee fidees Rabbi isaan haa milkeessu. Yaa Rabbi amiin. Maal jettan? Shufeera Najjaashii maas. Shufeera Najjaashii wallahi. Najjaashii yaa oolumee. Najjoon. Najjoon. Haasinnisaa. Umriinsaa. Dheertuma ji. Rizqiinsaa. Allahumma amiin. Sheekha keenya Sheekh Abdulatiin Mattaan dabaala makiinaa sheekaa ka dhufe Rabbi isaa milkees. Itti amantuu? Ulamaa'ii keessaa namni dabaala makiinaa sheekaa dhufe tokko isaami? Makiinaan isaa makiinaa haa dhaltu amiin. Umriin isaa dacha dachaan haa dabaltu amiin. Yaa Rabbi warra gammachuuf as dhufe hunda milkiin Rabbi isin haa galchu amiin. Warra asitti gammachuuf argamtan gammachuun qalbii teessan haa seentu amiin. Anilleen ilma hangafa sheekaati jeetiin falmachuu jira. Hundee isaa maaddaa haraashii maaddaa ulamaa'ii guyyaa khamisa anumaamiyo. Dura dur namaa nama hima Haile Sillaasee asabbaa himee hojjaalu. Hundee isaa maaddaa guyyaa khamisaa qatee sheenni isinuma dura qomannatti haa tufu. Allahu akbar. Takbiir. Maaddaa tana tan zalaalam deemtu Rabbi haa godhu. Sheeka keenya ka du'aa dullumarraa achi haa fufu. Qabaame. Qabne. Du'aa dullumarraa darbaa jira. Allahu akbar. Nu hunda Rabbi nu haa milkeessu. Milkiin Rabbi nu haa galchu. Suudii sana warra hidhaa jiru jira. Ijoollee suudii keessaa ka qalbii caba qabuu jira, ka hidhamee jira, ka dalagaa dhabee jira, ka ilmoo dhabee jira, ka fuudha dhabee jira, nama muraada Rabbi haa guutuuf. Eessuma argattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma argattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Horee wali qabdee kana guyyaa dhiyootti taa'atte. Allahu akbar. Allahu akbar. Obboleeyyan kiyya namni namni naaf nama miti yaa. Horee waan kana wali qindeessitee halkanii guyyaa jala kuftee jala laffaatee hammata dureen ishee Jamaalaaji. Haka haggadheessu. Hammata dureen ishee Jamaalaaji. Kan lammaffaan Shee Yaasiin. Shee Yaasiin migaaratti jabeessu. Wallahi. Shee Mahammad Usmaan. Shee Hamza. Shee Usmaan Qaadii Gursum. Amir Baari. Jarri kun miseensota ta'anii halkanii guyyaa lafa'uudhaan gabbaan ilaa irratti hin galle jara kana Rabbi haa milkeessu. Amiin jettee moolamin. Aboo jarri kun lafaaniimi. Ooluma ennuu. Anis jara wajjin jira ooluma. Asilli saali. Allahumma amiin. Yaa Rabbi keenya amiin. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqii fi. Yaa Rabbi rizqii fidii fi fidii manannaa naqii fi. Ta duraan afaan dabdallee afaan itti naa godhii fi ta duraan afaan dabdallee. Diinumaan banamtii ta Rabbii qartinii iddayyuu dhaqqabaa ka Rabbii harkinii milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkini milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkini. Hangama kiyyaana sirratti isin dhaabaa obboleessa keenya sheeka keenya aalima Sheekh Abdulaxiif Mattaan dhaamsa gabaabaa du'aayii gabaabduu isarraa dhageeffannee achi booda du'aayii khatmii sheenni nu godhee sheenni nu gaggeessa du'aayii sheekaa fudhannee yaanaan ni taa'ami waliif gallaami cal jaa dhageeffadha sammaa waan dubbatu numa qabda malee. Usman qaadiin jee malee qaadii gurguruu jira. Wallahi sab kulli saa jira. Sheekh Usman qaadii godinaa isheen ana أنا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. والرين بيا على jiru san Rabbi haa gammachiisu. Gammachuu guddoo Rabbi haa kennuuf. Diin Rabbii guddisanii akka diin Rabbii lafatti mayree lafaa ol ka'u godhanii Rabbiin isaan haa gammachiisu. Aboo isinillee Rabbi haa gammachiisu. Walumaanuu nu haa gammachiisu. Diinii fi duniyaa addunyaan araabsu Rabbi isin haa godhu. Warra aqiidaa toohidaa asirraa fuudhee bahaa dhiha kaabaa kibbaan araabsu isin haa godhu. Ni gammannee isin haa gammachiisu. Har'aan tana namni manni hundi biliyoona haa lakkaa'u. Warra biliyoona lakkaa'u Rabbi isin haa godhu. Tiriliyoonatti illee isin haa dabarsu. Waan bakka addunyaan hin gahin Rabbi isin haa geessu. Armarraa qabee warra irdaataa miskiina Ameerikaatiif baasu Rabbi isin haa godhu. Harki qamadiin Ameerikaadhaa isin irratti hin hafini. Warra toonii meeqaatama achitti ergu Rabbi isin haa godhu. Biyyaas nagaa nuu haa godhu. Biyya ilmiin bahaa dhiha kaabaa kibbaa irraa raabsamtu nuu haa godhu. Sheekha keenya sheekha toohidaa kaniin dadhabee hin qabne laga wanni niin ajaa'ibaa isinii himu armarraa ka'ee sheeyni keenya laga mojoojaanii kunoo gamas jira. Harkaan qaqqabataadhaa hoggaa gayyaanu ifaan lagaa urjiidhaa dhiiroo urjiin samii isaan gokkotte jenna. Lafa akkasii hunda keessa wajjin yaane saniifuu umrii Rabbi nuu haa dheeressu. Dacha dachaadhaan kaa kan Gujii fi Booranaa fi Walloo Wallagga hunda makiinaan isaa kan keessa deemtee daawaa gootu Rabbi nuu haa godhu. Urgaan ilmi isaa bakkayyuu haa geessu. Umrii nuu haa dheeressu. Warra waan kana taa'ee qopheessee akkanatti qopheessee akka isin fiinxa baatu godhe kana hunda Rabbi haa milkeessu. Laal mutaallimni kun darasoonni kun waan laafaadhaa miti quba qabaadha. Halkanii guyyaatti qaaxiraawanii waan kana akka bakka ga'u godhanii Rabbi muraada isaanii haa guutuufi Rabbi waliin nu haa gammachiisu. Gammada assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. شيخ محمد يا عدو Sheekha ilmi xiqqoorraan eegalchiise akka itti afaan inni guuraa ture akka gaariidhatti bakka xiqqishaa kiyyarraa qabee ila hanga ammaatitti na barsiisaa ture. Alhamdulillahi rabbil alamin isaan badhaasuu badha Haji badhaasa Haji Mukhtaar aanaa kennuufi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ani wanni niin jiru hin jirtuuti. Namni tokko immoo wanni niin dhaammadhu Abdul Majiid saahiba keenya guyyaadha marii waan kanaa haafnee baabbileetti Sheekh Jamaal Aliyyi keenya kanaan nu dhufee nu mariisisee waan kana akkana taanee karaa artiin baanee achiin baanee iyya karaa kanaa iyyuu baanee karaan gabaabaadha jedhan afaan warra maammoo kan jedhanii dubbadhe afaan warra maammoo isiniif galaa miti. Kanaaf akkasii kanaaf achiin baanee artiin haa gallu iji ammi warri afaan warri maammoo galuuf naaf gee alhamdulillahi. Duuba kun kaayoo sun kaayyannee marii eegallee Baabbiletti Abdul Majid dhaamsa tokkichaa sun inni irraanfachuu dadhabi. Mucaan imimmaan nurraa dhangalaase. Waan agartan guuraatii gumaachaa hawaasaas gaafadhaatii makiinaati jettan gurguraatti makiinaa ishee. Rabbi haa milkeessu. Yaa Rabbi milkeessi. Akkasuma hawaasni keenya kan dhiiraa dhalaadhaa namni Harargee baatiif seennaa asiif alaa jirtanii fi kan arma keessa jirtan hundaa'u kan gumaache kan xiqqoo gumaachee guddoo gumaachee jasaa rabbi isin haa kafalu jasaa keessan jannatul firdausi rabbi haa godhu. Kanatti aansee wanni nuti jennu makiinaa sheekaa ijoollee teenya eeduga tan riyaa jirtu gumaachee biyya alaatii sheeka qullaan galchine akka ulamaan ammaan siloo nu haasawanitti na caalaallee isaaniin narra beekaa nu galchan nus xiqqaa guddaadhaan hirmaanneetii finne galchine alhamdulillah galanni rabbii haa ga'u. Abbaa xiqqoo hirmaate guddoo hirmaate jasaa keessan jannata rabbii haa godhu. Nu gammachiiftani waan waan jedhu wallaaleetii jasaa keessan jannata rabbii haa godhu. Guyyaa tokko masiida keenya Maxiyaan dhufee Haji Muktaar isiniitu na caalaa nuun jee masiida akkamitti isin waan qabdan rabbii jecha kennitanii ani waan hin qabu rabbii jecha hin kennine uummanni re'eetii takkittii qabu rabbii jecha masiida jennaan kenneeti. Ani imma waan hin qabu makiinaa tanaa irraa kayyootan irraan ga'u kunoo maallaqumaan artii kennatu jira isiniin nurra caalaa nuun jee. Allahu Akbar. Akkasiiti wallaahi wallaahi billaahi warra buna gurguruutu qarshii 100 kana keessa naa buufadha. Eega sheeka taate jedhanii akkasin nu kennan. Jasaa jannata rabbi haa godhu. Qewasaa rabbi nurraa haa qabu. Makiinaa sheeka keenyaa takkittuma tanarra oollamoo 11 binna moo 100 binna. Makiinaa sheekaa sheeka duratti haa dhumu. Yoo du'aayiitii godhaniiti ani wanni naa hafe takkittuma tanaati. Makiinaa sheeka keenyaa sheeka duratti haa dhumtu. Hin shakkini amminji. Sheeka duratti haa dhumtu. Sarara caaltummoo bakka si. Sarara caaltuu bakka haadhaaf. 100 ni binna. 100 ni binna. 11 ni binna. Makiinaan abaadan nu haftee sheeka rabbi nu keessaan fuudhin. Umrii barakaa kannee fi makiinaan dulloomtee haaree binna. Amiin amiin. Waan hin jiru wallaale. Tunis najii tunis najii meetti. Hawaasni keenya kan arma jirtanii fi kan alaatis jasaa keessan jannatu firdausi rabbi haa godhu. Koreen Finfinneerraa dhuftanii nu hirmaata. Warreen dirree dhawaanaa kan asii kan gursum hawaasni keenya bahaa seennatu jasaa keessan jannatul firdausi rabbi haa godhu. Tafsiirri ishee Muusaa tafsiirri ishee keenya qoma keessanitti haa galu. Qoma teenyatti haa galu. Fanniin inni beeku hundi raabsaan har'a asii raabsannu fanni sheeka keenyaa hundini wanni ijaasaa nu godhe hundinuu tan sheeka keessa haftee yoo jiraattellee akkasitti qoma teenya rabbi nu haa galchu. Gudeeda keenyatti haa galchu. Ilma ilmaatiin rabbi nu haa galchu. Ilmaan keenyatti haa galchu. Dubri keenyas jasaa keessan jannata rabbi haa godhu. Shariikana Aishaan Abi Bakri rabbi isin haa godhu. Asuma irratti hin dhaabbadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin akka yaadni dhufe isheen makiinaa bakka sun taa'ee qophaa'e ta'etti as booda sheekan. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waan dubbadhu qabu gammachuu malee dhagamteen ibsuu barbaade. Hedduu dhimma kana jalqaba namumaan ga tokkoon dhimma kana wajjitti rakkachaa turre gama boodaa Rabbi rahmata haa godhuu fi guyyaa janaasaa Sheekh Abdallaa achii gos deebine Sheekh Mahammad Arrooyillee Sheekh Jamaal akkasumatti Sheekh Hamsaa waliin bakka takka qubanne guyyaa sun teenyee sagantaa tan hunda duuba teenyeetuma nutis wajjin karoorsaa turre hedduu sagantaa irraa tanarratti nama tokkoffaarra gammade ka tokkoffaarra ba'aan akka nama guddaa irraa kaasanii gammade keessaa tokko an akka ta'e ibsachumaan barbaada. Hedduun isinirraa gammade kanatti aansee immoo erguma xiqqashaa tokkoon dabarfachuu barbaade. Sheekh Musaan keenya sheekni keenya sheekotiin teenya gurguddoon Sheekh Abdullatiif Mattaan sheekotiin as keessa jiran tun lafa qulqulluu baratanii as hin geenye darasoota keenya qammaatiif ergaan hin dabarsu. Hidhamaa rakkachaa deemaa miilaan deemaa dukkana as ga'anii mootummaalleen isaan rakkaati. Arra galata rabbii mootummaan keenyallee mootummaan nuti biyya bulchinu jira mootummaa sheeka keenya jaalattu ta sheekni keenya jaalatu ta sheeka keenya sadarkaa caffee sadarkaa paarlamaa filattu biyya bulchu jira carraa bal'aa qabdanii sheekottiin itti aantu immoo darasaan xixiqqaan teenya ustaazonni keenya sadarkaa paarlamaatti seentanii mirga uummata keenyaa kabachiisuuf illee qopheessuu danda'uu qabdanii mirga diin islaamillee akkasi kabachiisuuf qophaa'uu qabdanii mootummaa keenyaaf illee galanni guddaan haa galu sheekottiin keenyallee sheekni keenya dhiyoo tana viidiyoo inni haasawa miidiyaa tokkorra godhe dhaggeeffateeti namni gurguddaan maqaa isaa kaasuun barbaanne meeqanaa bilbilee sheekni lakkaa nuutu hin beekne malee mootummaa kana nurra jaalataa jedhanii na gaafatan. Sheekottiin teenya warra jijjiirama akkasii jaalatu warra jijjiirama kanaas itti dhiigee fi qabsoon fide waan ta'eef darasaan teenya ustaazonni keenya xixiqqaan warra bakka isaa dhaaltu warra bakka isaa dhaaltan rabbi sinaa godhu hedduun gammadee arra Sheekh Muusaa keenya sheeka sheekkoota Sheekh Abdulatiif Sheekh Jamaal Aliyyi nama akkam jaalannuu fi Haaji Muktaar nama arjummaa illee irraa baranne kan waa hedduu qabatee keessaa qabu Sheekh Arrooyillee gaafa du'aa isaa namni alaa mana taa'ee dhaggeeffatu Sheekootii ta'e Sheekh Jamaal Aliyyi kan barnoota diin Islaam Sheekh Jamaal Haaji Sheekh Mahamad Usmaan sheekota keenya hunda kaniin maqaa yaameen geenye Sheekh Yaasiin Baabbilee Sheekh Anas hunda yaame waliin hin ga'u isin jidduutti argamee hangana dubbachuu kiyyaafanna gammachuma qooddachuu fi sabuma keessaniif hangaan isin jidduu argame yoo naaseen tallee du'aayin hin beeku biiltu siin jeetiin dubbadhee ulfaadhaa galatooma. Waan sujuudu saawwi naawe naa hafee nama tokko gammachuudhaaf naman jala jirranfadhee sheekni jedhu ayaa godhuu fi jechuudha. Muslim Haaji Yuusuf Ahmad Humbanna nama amata afur makiinaasaa barataa nu barattoota jaarsoo keessa jiru takka malee nurraan fuune haati manaatii fi abbaan manaatis sheeka bira dhufanii du'aa yaa'an si godhan jennee Allahu Akbar Muslim Haaji hoo bakka jirtu Muslim Haaji yoo jiraannee du'aa yaa'an waan kanaa fi rabbi ameen keessu akkasuma akkasee himiitu moonni Abbaso waalaikum salaam wa rahmatullah. Hey, program line. Alhamdulillah. Inni qabnaa tokko dura Allahu Akbar! Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa eegaan Rabbii guddaa galatoonfadhe booda namni niin cimsee jala muree gubbaa muree galatoonfadhe. Obboleeyyan kiyya obboleeyyan Islaamaa ilmaan keenya ilmaan Islaamaa ka biyya alaa jiruu fi ka biyya keessanaa jiru. Ka biyya alaa jiru yookaanii fi ijoollota ka biyya riyaa jiru. Anaa biyya kana da'aa jiru na yaamanii hoggaanii fi ulamaa nam lama faadhaaf bitan. Sheekha makiinaa binnuuf malee jedhanii hamilanii nagayaanis Rabbi haa badhaasu. Diiniinis Rabbi haa badhaasu. Duniyaanis Rabbi haa badhaasu. Umrii bakka geessu Rabbi haa kennu. Ni danda'a haaliqni duniyaa diin qabdu diin duniyaa qabu warra riyaa. Xiqqaa guddaa isaanii dhiiraa dhalaan isaanii abalu abalu edoon hin jenne waan namni walii hinaafu waan hin dubbatee fixuu hin dandeenye guutuun isaanii hammana taanarraa guddooman. Dhageessanii hammana naa guddoomaa warri riyaad ka dhiiraa ka dhala'aa ka xiqqa'aa ka gudda'aa hattaa eenyuun ja'a leencoo baatii. Rabbi isinii haa tolu. Baatiin teessan haa hoddummaatu. Umriin teessan haa hoddummaatu. Eegasii ammaas namni niin irraanfadhee irra dabruun taa'e. Kaniin eega Rabbiitii galatoonfadhu. Eenyu ta'a? Akkasuma immoo Haaji Muktaar. Ogguu hojii kophaa meeran naafi isa kadhataa deemu. Bakkatti jijjiirran nu dhabne. Wallahi marga waan ajaa'ibaa takka. Amma dubbachuun taanee jira. Waan ajaa'ibaa agarree akkasii furmaata san yaadataa furmaata san nuuf godhu. Eenyuyyuu yaadataa kana nu yaadachiise. Jara kana Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Abduu Kariimiin nu yaadachiise. Rabbiin haa yaadatu. Rabbiin inni irraanfatu qubaa haa qabaatu. Aba Rabbi haa tolu. Eegasii ammaas. Eegasii ammaas wanni inni hin irraanfanne. Eega Rabbii guddaa ta'e galatatti galata galchuuf. Eegaaboo ijoollota keenya barattoota keenya amma nuti gaanu dhaamte kara gorro wallaalle wanni tuni qaranni siidhaan guddate ba'aa guddaate ofirraa jibbinee dhiifnee. Akkasitti duba gaa'ee ijoollota keenya ani Sheekh Maxarroollee faan irraa tokko Sheekh Jamaal Aliyyii faan Sheekh Jamaal Haajii faan irraa tokko Sheekh Hamzaan faan irraa tokko Sheekh Usmaan faan irraa tokko Sheekh Yaasin Daranii Sheekh Muhammad Usmaan Daranii wallaahi Sheekh Adam Allee yaada baasanii Rabbiin إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون جي إدو ربين كن إنتاسسو هاجمتنا كن إنتاسس والله وانا جايبة وكما تكا جولين تنقاتي والمرياتي أكن ربي ولي قجلتي في ربين كهاتاتو فديميري أكسر ربين تاسسه جولي إيه المان كان مالين جان Ilmaan kana Rabbi bakkaan haa gahu. Ilmaan kana diiniin bakkaan haa gahu. Duniyaan bakkaan haa gahu. Diiniin bakka haa gayan. Duniyaan bakka haa gayan. Umriin bakka haa gayan. Ejjennoon isaanii bakka haa gahu. Ilma shari'aa Rabbi haa kennu. Ilma riyaadiyyaa. Ilma adabiyyaa. Ilma aqliyyaa. Rabbi walitti haa qabu. Umrii dheertuu wajji. Duniyaa bal'oo wajji. Aamiin aamiin. Eegasii ammaas. Nagaya eegasii ammaan namni niin hin irraanfanne eega Rabbii kaniin galata galchuu sha'abii bal'aa kiyya kana Hawaasni bal'aan kiyya huni diinirra na jaalataniin hin jenne malee eega diinii namni isaan jaalatanan. Anis nin jaaladha dhibbaa dhibbatti hin jaaladha. Kan zamanni har'aan tanaa namuu harki qal'aa ka rakkoon adda addaa jirtu. Wallaahi rakkoo namni himate hin jiru. Hamma qabu xiqqaa if dabarsanii akkamin makiinaan sheekaa qaraxa dhaba akkamitti taa'a jedhanii higaaboo. Horii guddaa waliin baasanii qaraxa san baasanii waan 4 miliyoon dhiyaatu. Hin ta'u. Ammas wanni isaan baasan maal haa ta'u? 7 miliyoon oli haa. 7 miliyoon ol baasan. Miliyoonaan rabbitti haa guuruun jedha. Nagaya biyya tiyyaa na haa dhageessisu. Haa geessu. Nuti biyya teenya irra nagaya nu haa kan. Biyya teenya irra nagaya nu haa kan. Ammas wanni niin cimsee dhaamu laal. Nama xiqqaadhaa wanni niin dhaamu. Dhagaya namni mootummaa qabsaa'u biyya fiitii qabsaa'u namni dheeyse yoo gaara seene fuudhaa hutti dhabaa beeka. Wanni niin nama xiqqaa dhaamu ani. Ogguu waraana jedhan adaraan deeysina. Qaanyiidhaan deeysina. Fuudha dhabnaan hin deeysina. Maaliif mootummaan jirtu tammee qabsaa'uu sodaattee mootummaa gadhiiftu ni jirti. Qaanyiimi ni dheeysitanii ni dheeysinuumi harkan kenninu nu fadhinna hin jennu kanaaf isiniif hin